bara injifannoodha hujiitu heddummataa jetti Oromoon. Gadaan kun gadaa injifannoodhaati Oromoodhaa fi arra ijoolleen akka jirtutti live irra oolte gammachuu. Dhiyeenya kana not only today actually dhiyeenya kana torbaan lameen kana gareen teenya live irra inumaa live mana godhattee kun maal sigarsiisa gammachuu. Dabballoonni jaraa garuu cal ja'anii badan. Dabballoonni jaraa torbaan lameen kana cal maaliif ajandaan qaban waan dubbatan qaban. Nuti garuu gareen teenya inumaa waliif dhiifneewu maaliif kan abaluu dubbatu si keeysaa dubbataa kaantu haasawaa si keeysaa haasawaa kaantu dubbata maaliif yaadni keenya tokko waa wal keeysaa dubbannuuf welcome ubbee machaara waa wal keeysaa dubbannuuf waliif dhiifne nuti gareen bilisummaadha. Facebook and Mantana actually social media bakkalamatti iddaan fuunu garee gantootaa abii faarsuu fi qabsaawoota aktivistoota Facebookiidhaati. Gareen teenya torbaan lameen kana imala Harargee irraa eegalee torbaan lameen kana izaabarra biizii turree gammachuu guddoo qabnaa fuulinis nu uwifee jira. Jireenya keessatti namni barguu gubbarraan gammade if keessatti gammada. Injifannoo gubbaan dabalamaa deemti. Warra kaan waa laallu warra I know there is not too many people now online. It is late. Yeroo badduudha. Garuu whoever listened. Gareen tun akka waan taaziyaa taa'u jiraniiti. Gareen EPP da yookaan deeggartoonni EPP da akka waan taaziyaa taa'u jiraniiti. Dubbiin harkaa dhumtee jirti. Qawween harkaa dhumtee jirti. Hamileen isaanii huftee jirti. Barana injifannoon teenyum. Laal fakkeenya gabaabaa rafaa wandeessa. Fakkeenya Oromiyaa fi Itoophiyaan itti aantu maal ta'uu danda'an maaltu Itoophiyaadhaaf toluu danda'a maaltu Itoophiyaa baasaa asumarraa fakkeenya kaa mee social media kana sarvee godhaa. Social media keessatti eenyu tolaantummaa qaba ammaan tana eenyu dhagama qaba eenyu deeggarsa qaba. Social media bakka namni irratti sarvee dhugaadha. Itoophiyaa keessatti Abiy hangam takka deeggaramaa simple survey asirraa fudhataa jechuudha. I'm talking daddy. Simple survey as gubbaadhaa fudhataa jechuudha. Ummata keessatti yaanni ummataa eessa jiraa asmarraa social media irraa survey fudhachuu dandeessa. So kummaali finja hegereen as deemtus filmaanni as deemu waa filmaataan taatu waa karaa fedheen ta'uu Oromoodhaaf maaltu itti aanaa yookaan Itoophiyaaf illee maaltu itti aanaa waan jiru asumarraa arguu hin danda'an. Karaa biraatti waliin dubbachuudhaa seeneen maanta Dr. Abiy Oromoo ajjeesaa qofan jiru. Ajjeesuu TPLFis nu jeeftee jirtee Amaarinis amata dhibbaa fi soddomni jeesee jira. Ta ajjeesuudhaa nagaya. Ajjeesu qofa miti. Wanni Dr. Abiy dalage Oromoo irratti diina dhaabbataa Oromoo dura dhaabbatu eega aangoo irra horee Oromootti uumaadhaa jira. Ollaa Oromoodhaaf diinomsaadhaa jira. Amaarri ama 27 hin dubbatin. Amaarri ama 27 harka kennee cal je'ee taa'aadhaa ture. Amma maal eegale? Amma Oromiyaatti guututti hidhatee jira. Diina cimaa nu dura dhaabbatu habiraati nu uume jechuudha. Gaafa Oromoon TPLF cabsitu Dr. Abiy diina biraati nuuf dhaabee jechuudha. Diina biraati lafa nu kaaye nu uume. He created another enemy for Oromos. Kana biraatiin diinan amma garuu diina nafxanyaa nu qabachuudhaa deemtu tana malee tanaa alattis warra qophaawee nuuf taa'uutu jira. Abiyyiin miidhaan Oromoorraan gahaadhaa jiru direct gartee haguu nuti garuu kan qofaa miti. Haguu nuti Wallaggaa Oromoo fixaa jira, Gujii Oromoo fixaa jira, Arsii hidhaa jira, Harargeedhaas hidhaa jira, Tuulamaa keessaas hidhaadhaa jira. Kana laaluudhaa miti. Diina dhaabbataa fuuldura
amata khudan kudashan oromoo wal dhawu tees diina akkasii san nu jaareeti diina akkasii lafaanuu qaba dubisi galte diina akkasii lafaanuu qaba waan abiy oromoo godhe miniliki singone hayda sillaaseen hingoone mangistuun hingoone mallasii singoone wanniin juuf mallas oromoo akka oromootti jeessa malee oromoo daan baasee ajjeefne lama da'ifuu diina keenya diina biraan tunumne naftanyaa faani awwaaleewu mallas naftanyaa ni awwaaleewu naftanyaan zamana mallas takkaa abdii kutattee mataa olin qabatin gaafa abiy qabatu abiy wajjin naftanyaan aangurratti baate jechuudha bisi gale abiy wajjin naftanyaan aangurratti baate jechuudha abiy qabachuun naftanyaan qabachuudha taate amata 27 garuu naftanyaan tun eesirti hin dhageenye sadaffaadha sirnootuma habashaadhaa keessattuu Itoophiyaa keessatti amantiidhaan ortodoksii fi islaamni walitti bu'anii hin beekan oromoon fi amantii walitti buutee hin beektu saboota isii keessa jiraatuu fi ollaa isii keessa jiraatuus amantiidhaan walitti bu'uun not in Ethiopian history abiyyitu gadi nu dhufe chaaratti diinummaa haaree badduu waan takkaa dhagameen beeyn nuufi amaarri dur nu cabsee nu gabroomsee garuu amaarri nu keessa jiraatu ka qotee bulaadhaa qotatee jiraataa hunna gadee jiraataa amaarummaadhaa fi oromummaadhaa walitti hin buune oromoon wanni akka gaariitti adda baasee beeku sirna amaarummaatu nu bite malee amaarri hiyyeessi miskiinni kun humaan hin goone itti beeka amaarillee nammaasi nagayaan oromoodhaa wajjin jiraachuu barbaada garuu amma dooktar abiy eega qabateen booda maal ta'e amaara qotee bulaa hiyyeessa nagaan oromoo keessa jiraatee oromorraa fuudhee oromorraa ooyiruu fudhatee oromoodhaa wajjin naggadee jiraatu hunda oromoodhaa wal afaan deebiseeti diina dhaabbataa nu godhee nu keessatti hidhachiisee humna nu dura dhaabbattu cimtuu oromiyaa keessatti fidee nuuf habaqaalee jechuudha dubbitu seelte waan abiy oromoo godhe akkatti gaffageessa laala waan abiy oromoo godhe akkatti gaffageessa laala maal faadha godhe amaarri oromoodhaa fi amaarri duraan nagaa wajji jiraatan oromoodhaa fi somaaliin duraan nagaa wajji jiraatan walitti hin buune kan gobroomse siistama noorziidhaa dhufe siistama amaarri hogganu malee amaarri nu caala miskiin amaarri ganda keenyaa nu gan miskiin nuuturraa waa qaba nuuturra mataa ol qabatee deema qotee bulaa keenyaatu irra tujjaara arra garuu amaara nu keessa jiraatu akka if shakkan akka lubbuu fiitiif sodaatan akka mataskaanaaf sodaatan godhee baareessee qawwee hidhadhaa oromoon isin fixuu teessi oromoon kana isin gootii qawwee hidhadhaa je'ee kanurratti jaaree qopheessaadhaa jiru dooktar abiy kuni ajjeesurra diinummaa hamtuudha ajjeechaa waartuudha lafa nuuf kaadhaa jira ajjeechaa dhaabbattuudha lafa nuuf kaadhaa jira ajjeechaa dhaabbattuu oromoodhaaf amata 15 dalagaa baasee jechuudha diina dhaabbataa nu keessatti nuuf jaare nu keessatti oromiyaa keessatti ollaa keenyatti qawwee hidhachiisee jarri oromoodhaa kun isin fixaa ifirraa eegaa oromoon tun gaariidhaa miti yaanni oromoon qabdu amaareef keessaa fixuudha eenja kana dooktar abiyyi daaniil kibratii wajjin kana godhanii jechuudha oromoodhaaf diina dhaabbataadha nuuf uumaadhaa jira isnaat ajjechaa malaayinaa ajjechaa fuulduraatiis saganteessee lafa nuu kaa'ee jira akka gaaritti karaarra deemuudhaaf teenyu lola seenuudhaaf teenyu oromoon yoon an aangorraa bu'e lola keessaan baane keessa seenuudha qabdii je'ee murteessa eegaan gurra na buusan eegaan an isaan hin bulchin eegaan sirna nafxanyaadhaa isaan gubbat deebisee mataa qaqqabatanii hin bulle lola dhaabbataa keessaan baane keessa seenuudha qabanii je'ee lafa kaa'e fakkeenya barattoota amaaraa jedhan barattoota amaaraa kan dambidoolotti ukkaamsamee janiiti kana mootummaadhaatu uume daaniil kibratii fi abiyyiitu uume waan san dura wanni uumaniif wanni
Yuunivarsiitii Oromiyaa jirtu keessaa guutuu keessaa wanni Dambidoolloo filatanii achitti ukkaamsamanii ji'eef lafti amaarri dha'uu barbaaduutu lafa waraanni bilisummaa Oromoodhaa jiru lafa sochiin keessa jirtu lafa Wallaggaa tana waan dha'uu barbaadaniif amaarri gabboonii amaaraaf haala mijeessuudhaaf keezii diraamaa dalaguudha qaban. Diraamaa akkam barattoota naannoo amaaraa qofaatu asi qabamee barattoota naannoo amaaraatu filamee asi qabamee dubartiin gudeedamaadhaa jirti. Fuudhanii gaarattiin kutanii du'anuu ajjeesanuu hin beeknu. Kana godhan kan jan kana it is all drama. Drama Abiy Daaneel Kibratii wajjin taa'ee ummata keenya ka Wallaggaa dha'uudhaaf qopheessa. Waan kana dabaadha. Silaa dheengadda gaafa dubbi himaan Abiy as bahee barattoota 20 takka gadhiifamee jira. 24 keessaa 20 takka gadhiifamee jira gaafa jiru. Silaa miidiyaan Itoophiyaa jala deemee gaa nama gadhiifame. They say they are freed. They say they are released. Sila miidiyaatti baasee hunoo barattoonni qabame kana abaluufa maatii isaatti hojii agarsiisee maatii galchuudha qaba. Garuu waan barattoonni qabamen jirreef waan Abiyyii fi warri Oromoo balleessuu barbaadu Daaneel Kibrat faan diraamaa dalaga waan ta'eef barattoota qabame jan kana eessaa fidan. Maaliif namni qabamen jiru haa? Barataan qabamen jiru. Wanni as tubachuu qabdan gaafa Abiyyii fi Daaneel Kibrat diraamaa kana Dambidoorratti barattoota qabajanii kana uuman jarri kun barattoota Oromoodhaa nama 20 ol kanaannoo Amaaratti ajjeefamee reefi kara Oromiyaadhaa gale. They never paid attention. They never said anything. Robson, will you stop, Daddy? Turn it off and let me finish, please. Barattoota Oromoodhaa nama 20 ol kanaannoo Amaaratti ajjeefamee reefichi irraa gale Abifaan asbaanii anaannatanii onnatanii hin dubban. Arra garuu miidiyaan Amaaraa gaafa san barattoonni Oromoodhaa gaafa reefii galu tokkollee hin dubbatini. Arraan tana diraamaa dalagame diraamaa kijibaa Wallagga keessatti barattoonni Amaaraa namni hanganni qabamee akkas ta'u jira. Listen to Amara medias. Listen to government medias. Jarri mootummaadha amma maal ta'e diraamaa Daaneel Kibratii fi Abiy Oromoo dhoosisuudhaaf dalagan kana jarri Amaaraa dhugatti fudhate. Dhugattis fudhachuu qaban. Diraamaa Daaneel Kibratii fi turn it off. The sound is disturbing me. Turn it off and maybe go outside and play. Diraamaa Abiyyii fi Daaneel Kibratii kana miidiyaaleen Amaaraatii fi uummanni naannoo Amaaraa dhugatti fudhate. Dhugumaan ijoolleen teenya qabamtee jirti. Dhugumaan shamarran keenya qabamanii barnoota irraa hidhamanii gaarii jiranii. Jeetimma reakshinii isaanii ol ka'e. Sigalee dhugaan nama arsiisa ammaasi. Amma gaa Abifaan fidii janiin ijoollee teenya qabamteette. Ijoollee Dambidoollootti qabamtee gaara geessan. Fidii janiiti Amaarri as qabee jira. Ijoolleen qabamteen jiru sabbaa isaatiifiti. Garuu waan takka godhee jira. Garuu maqaa ijoolleen sun qabamteedhaatiin milishaa naannoo Amaaraa gaffi'ee Wallagga dhoosisaadhaa jira. Kana sammuu qabadhaa. Milishaa warri arra Wallagga keessaa uummata Wallaggaa dhawaadhaa jiru milishaa naannoo Amaaraatii dhufe. Diraamaa dalga kanatti hundaa'eeti. ልጆቻችንን ለማስለቀቅ ነው ጀኔቲ ኦነቺ ስኒ ሚሊሻ አማራ ሂዱና ልጆቻችሁን አስለቅቁ ዴማ ኦሮሞ ፊጣዳ ጆሌት ይራፉዳይቲ ሚሊሻ ለንጂሰኒ ወለገቲ ኤርገን አረኸ ወለገቲ ሳሉላጅሩ ላል ነምኒ ሂጃው ሊቀቡ ናሱ ሊንቀቡ ወለገቲ ተማንተና ዳኢማስ መተረዶን ዱበርቲ መተረዶን jaarsa uleen deemus matarradhawan qabeenya oomisha ooyiruu jiru ni guban gaaratti ibda qabsiisan takkallee irran kaayyannee jechuun they don't care irran kaayyan maaliif nama diinummaa lafeedhaa Oromoodhaaf qabu Oromotti gadhiisee laalaa jira Dr. Abiy kana qabadha
waan kana tumma kana masee no godhe kana yeroo malee seenu eegnu min rafee firaan buqaasii namni xiqqaachuu rakkoo dhaabate laala nama diinummaa lafeedhaa oromoodhaaf qabu nama diinummaa lafeedhaa nama oromoo balleessuu barbaadu nama maqaa oromummaa kanaa fi oromiyaa balleessuu barbaadu wallagatti ergee ilmaan oromoodhaatiin dhawaadhaa jira kanuu badha akka gaaritti ilmaan oromoodhaa waraanni raayyaatti biyyaatti miti eenyuutu irra oromoo jibbaan sabaa sablammoota Itoophiyaa hin wajjin warreen seenaan keenya seenaa waliin seenaa fokkataadha warreen seenaa bireedaa wajjin hin qabnu warreen seenaa diinummaadhaa wajjin hin qabnu warri nu balleessuu barbaadu amata 150 dabre kana oromoo silaa heddumminaan jeenummaadhaan lafa balloo qabaachuun irraa hubaatte amaarri silaa oromoo liqimsuudha lafarraa maqaa oromoodhaa fi oromiyaa balleessuudha warra kana fuudheeti maal godhe oromotti ergee arraantana daa'ima oromootiin ajjeesisaadhaa jira this is very serious yoo keessa gabboonni ilaalan wanni abii godhaadhaa jiru very serious bar waraanni biyyaa gaafa qeyroo waraanni raayyaatti biyyaa dha'u waraana biyyaati waraana biyya eegu adda laallatu oromoodhaas dha'ee ka oromoo jiru waliin dha'u arra garuu oromoo qofa adda laaleeti yoon eessa rukutee oromoon tun hizaabarra miidhamti qabeenya duraa gubuu oomisha ooyiruu duraa balleessu akka amata dhufu ama 3-4 beelon qabeenya ooyiruu duraa balleessu bosona sana ibidda qabsiisu akka rooban arkan qilleensi bireedaan oromiyaa kun akka badu bosona oromiyaadhaa gubee oomisha qotee bulaadhaa ooyiruurratti gubee joollee barattee silaa maatii fi bor oolchitu ajjeesee diinni naasuu siin qabne akkana si godha that's what happening in Wallagga now that's what happening in Guji now and it will happen in every part of Oromia abiyin dilakana oromoo miidhe dilakana oromoo miidha ammalayna miidha hegere miidhaadhaa jira miidha hegere for coming years and years miidha hegereti lafa nuu kaahee gufuu bakka hundattuu tana dabarta taan gufannee ka gufu akka hufnu akkasitti gufuu lafa nuu kaadhaa jira abiy wanni abiy oromoo godhe miniliikni sin madaalamtu Haile Sillaaseen hin madaalamtu Mallasiin hin madaalamtu abiy oromoo akka hufteen kaane godhaadhaa jira akka hufteen kaan arra garuu diinummaa isaa tallafeedhaa arkanii jaarmoonni keenya waan kan hubachuudhaaf walii galanii caa tokko jalatti walii galanii maqaa tokkoon dorgomuudhaaf adda bilisummaa oromoo kaafaa'oon paabaa'oon maqaa tokkoon gabba'uudhaaf iyyannaa galfatan boordiin filannoodhaa san declaring goote maybe they might approve but wanni guddaan jaarmoonni keenya waan kana hubatanii maqaa tokkoon dorgomne oromiyaa keessatti maqaa lamaan hin dorgomne because we are one stand for one nation one country maqaa lamaan hin deemnu maqaa tokkoon dorgomnaa janiiti boordii filannootti iyyannaa galfatan kun gamma abiyyitti heedeekii kun abiyyiif heedeekii badaadha kanaa gaggabse kanaa jiruu dhorke akkinni saganteeffate akkinni yaade kanaa miti kana booda wanni ummata oromoodhaa barsiifnu gabbaanee sanfiladhaa son ta'in diinummaa lafeedhaa tan dooktar abiy ilmaan oromoo irratti raawwachiisaa jiruu fi raawwachuuf ammaa sagantaa inni lafaa qabu kana booda gabbaanee takka takkatti ummata keenyatti himuudhaaf jiraan diin akka TPLF miti abiy irra hamaadha diin akka miniliikii miti irra hamaadha dooktar abiy nama dhiiga qeeroodhaatiin beeta mangistii seenee qeeroo waakkatee qeeroodhaan mangaajee girrisaa kana wadda dhiiga qeerootiin bilisoomeeti gurbaan ergannoo
gurbaan meeshaa duudaf fe'an kun dhiiga qeerootiin bilisummaa beeta mangistii seenee qeeroo waakkatee qeeroodhaan mangaa jedhu. So diinummaa arraaqoo osoo hin taane diina hegereedhaaf nutti baay'isaadhaa jiru. Diina hegereedhaaf lafa nuuhaa jiru laalu qabna. Amaara dur walitti hin buune arra amaarri Oromiyaa keessaa hidhatee qophaa'ee ollaan kiyya Oromoodhaan hin dhiisu yoo nagabban firaa dha'uun qaba jeeti qawweettee nu keessaa jira. Kan Abiyyi godha. Sigalee milishaan naannoo Amaara irratti leenjifameeti dur silaagaa namni kana daangaa deema lolaaf duulaaf. Milishaan naannoo Amaara irratti leenjuu Asaaminoo Tsiggeedhaan leenjisee brain wash godhee jibbaa Oromoo irratti eebbise. Arra kaayyoon saanafne kaayyoon Asaaminoo Tsiggee nafneera. Abiyyi bakka hojii oolchaadhaa jira. Waan kana yaa Bashiir irra barreesse. Kaayyoon Asaaminoo Tsiggeedhaa takkillee hin banne. Abiyyi aangumaaf gartee firaa so'atee Asaaminoo isaa ajjeese malee kaayyoo Asaaminoo Tsiggeedhaa irratti ajjeefame san Abiyyi galmaan gaa jira. Akka gaariitti Oromiyaa keessatti olaantummaa nafxanyaadha. Beeta mangistii keessatti olaantummaa nafxanyaadha. Waraana biyyaa keessatti olaantummaa nafxanyaadha. Kaayyoon Asaaminoo Tsiggeedhaa Oromoo cabsu, Oromoo balleessu. The same kaayyoon Abiyyiis Oromoo cabsu, Oromoo balleessu. Oromoo hiikachiisu. Amaara hidhachiisu. Jigale seenaa Oromoodhaa balleessu. Seenaa Amaaraa hadursan deebisee ol kaasuudha. Kaayyoon Asaaminoo Tsiggeedhaa Dooktar Abiyyiin galma gahaadhaa jirti duubatti hin deebine. Duubatti hin deebine. Milishaan Asaaminoo Tsiggee hidhachiise. Daranuutummaasii irra caalatti leenjifamee hidhachaadhaa jira malee inumaa babal'atee hidhatee kara Oromiyaadhaa gassaaree Oromiyaa keessaa yaa'ee haasaa jira malee hin banne. Mee kaayyoon Asaaminoo Tsiggeedhaa eessa badde eessa boodaan tamturraaf sodaa aangoodhaatiif irraa ajjeese Abiyyi. Abbootii waraanaa tan Finfinneetti ajjeesee fi Asaaminoo Tsiggeetis aangoota naannoo Amaaraatis wanni firraa ajjeeseef kaayyoo isaaniitiin faallaa deemee yookaan kaayyoon isaanii hanqattee fi osoo hin taane waan aangoodhaaf firra lasilxaanee yaasfarraadhu jeeti ifirraa ajjeese. Aangootiyaaf niin so'adhaa jeeti firraa harraames. Echitira isadde nobody. Gaas hin dubbannu ture gartee gaas hangaa waan Abiyyi deeggaruuf hin dubbannu ture garuu warra chidde hunda Abiyyi ajjeese. Abiyyi bombii Finfinnee keessatti natti dhootee jee gaafa kaan bombii itti dhoote hin jirtu. Diraamaadha dalagan. Jaalala ummataa bitachuudhaaf akkatti Abiyyi dheengadda aangoo qabatee TPLF dhuftee kana godhuu haatee shira TPLF jee gartee kana namni lafaa ka'ee deeggaru. Actually what we did nutu bar lafaa kaanee deeggarre Abiyyi waan Oromoo ta'eef akkana godhan jennee nutu lolleeme. Ban nama Oromoodhaatu bombii isaan diraamaan dalaguudhaaf if jaalachiisuudhaaf darbuu kan harka qabee walitti wareegame. Garuu diraamaadha Abiyyi dalage. Jaalala rakkachuudhaaf akka Oromoon TPLF jibbaa jirti gurbaa kanaa edaa gurbaan kun waan Oromoo ta'eef TPLF ajjeesuu barbaaddi kana godhuu barbaaddi jedhaniiti nutu haanee deeggarre garuu waan san diraamaa Abiyyiin dalage. Abiyyiitu diraamaa jaalala rakkachuudhaaf uumee dalage. Gaafa beeta mangistii waraanaa tunas seenee akkattiin sobee puushaappii dalasiisee harkaa beejuu sunis diraamaadha. Waraana isumaatu yaamee annaawunsi godhee san godhee burraayyuu isin dhufanii kan isin godhanii kun hundinuu diraamaadha. TPLF gootin jirtu Amaarri godhan jiru diraamaa Abiyyiin jaalatamuudhaaf godhe malee takkallee dhugaadhaa miti. Silaa akkas taate silaa gaasan burraayyuu yaammate burraayyuu Oromoodhaa jira. Inni silaa Amaaraan na godhe yookaan Tigreen na godhe ambar uummanni Oromoodhaa na bira jiraa jeetiin dhaadadheenii jeeti Oromoon edaa namni kun nama keenya itti akka wajjin dhaabbattu barbaadeeti. Sigale Abiyyi diraamaa dalaguudhaan tokkoffaadha. Oromoo qoonsun diraamaa dalaguudhaan
Afrikaadhaa subee jira. Diraamaa dalaguudhaan aktara gaarii addunyaa subee jira. Addunyattis kijibee jira. Oromottis kijibee. Hiriyaasaa saahibasaa kan wajjin oopidoo keessaa mata meeqa sarbi godhillee wal dhabnee kanaan maybe this could be a drama. Another drama. Lammaadhaa fi Abiyyii wal dhabee kaasanii diraamaa biratti ilaalammaan ta'a. Maaliif Abiy diraamaa dalaguudhaan tokkoffaadha. Aktara jabaadha. Ammas qabsoo Oromoodhaa gufachiisuudhaaf wal dhabne walii galle lakkinaan taane lakkisii tahe wanni kun diraamaadhaan fakkaata. Anu guullaale amma allammaadhaa sin amanu. Silaa dhugatti Oromoodhaaf yaade lammaan dura qe'ee fiitiif yaaduu qaba Wallaggaaf. Silaa dhugatti Oromoodhaaf yaade qe'ee fiitiif yaaduu qaba. Qe'een isaa Wallagga gaafa akkanatti dhumtu gaafa akkatti ajjeefaman sigalee silaa ka'ee sagalee tahee fi dubbachuudhaatu irra ture. So qe'ee hin falmanne nama isaatiin dhaabbanne maybe diraamaadha dalagaadhaa jiran. Abiyyii fi lammaan walii galanii ammas haaratti Oromoo sabuudhaaf. Oromoon maaliif uummata sabuudhaaf qophaa'e? Uummata Abiy diinummaa isaa osoo harkina soo jibatee laayin ilma abbaa gadaa jee harka dhawaa fi ture. Sigalee harka dhawaa fi ture ilma abbaa gadaa inneeti bara harka dhooyinee fi imimmaan ija nu maranii way Abiy keenya abbichuu keenya jennee harka dhawaa fi ture. Sununtinuu diraamaan irratti dalagameetu nu sobee akka faarsu nu godhe. Kana booda garuu nama qorii OPDOdhaa nyaate. Nama qorii TPLF nyaate. Ilmaan Oromoodhaa yoo amannee jala deeme. Lammaadhaa miti maaliif abbaan lammaan dhufe. Never. Namni kalee ergaa bare. Namni kalee ergamuu bare. Ergamuu malee ergachuun beeku. My kids are not fighting in Konso Kululu. I got smart kids. And Jole negating of Jole Darango. Jole will not Jole Daran shall not go if I They might argue. They just came from school. They might argue, but Jole think of Jole well disciplined. Jole is very disciplined, I think of Jole 31 that Jole. Jole kan mudara. Nubat ko jakhdar drati kadako. Rawa khaboda. Male Jole nam sa abdun ka. So, an wuli wani opinion dem tuntun. Wani opinion amantara dem tunkun. Abiyis te lamanis. Drama ni sana amantara asin dufu dayadan. I'm not going to take it. Amanne, we gave them a chance. Chansi khaninef abo deebitanii toobatanii mi okke nundeema toobatanii mi nundeema jara amad diidamii torba diinaaf ergamaa ture amannee itti khanninee dhiiga qeeroodhaan raggannee isin jala deemnaa filmaataan nu gayaa jenneen filmaataan nu gayaadhaa jenneen osoo filmaata saniin nun gayni arraantan Arsii keessatti ummata jaarmee seeraan galmaave jaarmee filmaataaf if qopheessaadhaa jiru jaarmee wa'ada isaan diigin jaarmee seera mootummaadhaa kabajee ummata isaa ummataniin dhaabbadhaaf juu keessa deemee dubbisaadhaa jiru baatanii dubbisuun qabdanii kaabineen isaanii maallaqa dhaabsitee baatanii dubbisuun qabdanii amma dhiyeenya kana mamaan dhage biyya keessa kalee biyya bilbilee ummata yeeskeessa deemaniitti bagaashe ani mana isin ijaarraa atis manan qabdu fakkaatti atis kanan qabdu ati kanan qabdu kana sii goonaa jedhanii ummata keenya sobaadhaa jiran waan ummanni sobuun ummata sobaadhaa jiran maanta garuu danda'anii no hin dandan haalli dhiyeenya kana tahaadhaa jiru an ammoonni eegaa jiru akka nam tokkotti wanniin amma eegaadhaa jiru Abiyyiitu helikopter tokkicha qabsan fudhatee biyyarraa baqatee amma duru biyya dhaqan beeynu breaking news baatee akkasii turte. Abiy sammuusaa garagaltee jirti. Torbaan lameen kana sammuusaa garagaltee jirti.
أبي طيارة فلتة هليكوبتر على كمان قصة إلى ما رامتي وإيرترا قبته وأخته بدي أبي يوم هليكوبتر فلتة بدي جرا خراجت يسجرا أم بريكيني سون أنا يقولن بيجر رابق أتني أنغوني أوبيديورا أكسي ولي فوكسين كينيا دينوما أبي كانوا متخيل تيمور دينوما أبي أورومو راف أبو متخيل تيمور خيسة قبونة أجيتشا أرى أجيتشا جل قفامتي أجيتشا فولدراتي في هلاسا كافيجر دين أورومو دا دتشيسا أورومو هي كتشيسا دا مورالي هميلي دين خينيا جارا دا هميلي أورومو دا أبسا دا ديب جرابيش أك أورومون ديبتي أبلي نور خنافو دينوما دكتور أبي فولدرا ببل إفني هاسوينا عرفناف جايا غافا غريم مان تنوتاي هاسوي غلي خرا يوتيوب داتي هاسوي غل يوتيوب افيرا مسجا سيرش غودا يو سبسكرايب غوتن غلتو مان سينجا يو خرا تشرا كوتن لا غافا غري يرون داو سينسينو خرا يوتيوب تنين سينا غافا غري امن مخم غوتو ابت كنا في كان جو لايف فروم يوتيوب سو امس غافا غري اسينينا سوا غافا غري يوتيوب سوا يوني نمر خينا مالف سبسكرايب نانغو يناني بر أورمون سبسكرايب قدوم بيتو يوني كوانغر سيفتي بكديمتو خنا توك ايتم ملين بيخني بولا كيني بيخني هاي نمني دوني بيها لكي غرسيو قبدا كتلالتي استويت ايتي قدوك قبديتي مجانتو كو اينيو كامل ناتولچه أنا فو أمنا قدين كامل ناتولچه هنو كت استوك عجين نانجي سو أكسودا Achituka, subscribe go dada. You can watch me live from YouTube. Namni khayru ga idun beekhu namni khayru social media Facebook na ma banafi irredun sam beekhu wari beitan goda wari beitan subscribe go dada. Warin beyn mo walgarsisa goda YouTube inta fera mis saja walgarsisa da قوبي قوتون بريفم قوبي أفان أورومو دا قوتون بريفم شافة رامس نمني أفان أورومو دا بريسو ويتن شافة رامس قوبي أفان أورومو دا قوتون أم بريفم أكسب برفودا دا سوراتيا قبا جرا جلدي ما دا بكديم تسنتوكا مال بودا دا أشرا you can watch me from YouTube live so and video gari chukuba tinggal lakisa information ni araf ka bhangana buruttu funa yero gari ka wada